Abbaa isaatittu hoodaa kormii marrachuuni alagaa nun bittu dirqama taate hidhachuuni. Biyya abbaa isaatitti maali kormii marrachuuni hilleensiin diidatti dirqama keenya hidhachuuni. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Dhaaboliin Oromoo karaa nagaa falmani hidhaatti guuraman maal taana? Akkaataa nu namnu Nuti maal taana? Qawweenaa falmannu Maal taana? Akkaataa nu namnu Nuti maal taana? Qawweenaa falmannu. Waan fala kan abbaa malaa keettoon barcuma Iyyaasuu butee goobanaan bakka awwaalchaa dhabee kallachi haqaanuuf kalaa bitamaan akkuma saree yoo dutee booddeen salphina kan sabni adabee maal abdattee irbuu gootaa gantee. Eessa abbaa kee eessa abbaa kee yaa warra cubbuu nutti maltee? Maal abdattee irbuu gootaa gantee. Eessa abbaa kee eessa abbaa kee yaa warra horii saba gantee? Dhaamsi gootaa dhufee bosonaa fi garaa sirni darbiin kufee akkamiin si nyaaraa muka damee muruun jirma gabbisuu fi jeedala madaqsuun lubbuu nyaachisuu fi deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Wal jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Wal jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Oromiyaa godhan dachee dhiigaa. Hidhadhu garaa. Kaanee maaltu jalqabee dhiisaa. Hidhadhu qawwee. Of dhabanii lafti namaan fiigaa. Hidhadhu garaa. Yoona lugnatu galee ciisaa. Hidhadhu qawwee. Diinqa keetti si hidhuuf deemaa. Hidhadhu garaa. Waqti hafaa jala riphee ciisu. Hidhadhu qawwee. Dhiigaan tiksi dabaree seenaa. Hidhadhu garaa. Diinni abbaaf dhufe ilmoon dhiisu. Hidhadhu qawwee. Hidhadhu garaa. Hidhadhu qawwee. Biyya abbaa isaatittu hoodaa kormii marrachuuni alagaa nun bittu dirqama taate hidhachuuni. Biyya abbaa isaatitti maali kormii marrachuuni hilleensiin diidatti dirqama keenya hidhachuuni. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Warri kaayyoo dabsee daboo dabaa dhaqe raqaaf karaa make maal taanu? Akkaataa nu beekna. Nuti maal taanu? Biyya keenya eegna. Maal taanu? Akkaataa nu beekna. Nuti maal taanu? Biyya keenya eegna. Nuti bara meeqa ganamne suusiin yoo silmoo guddifachaa keessaan nu gane maqaa nu himachaa yaa warra abbaa hin himanne jaarraa oliif nu dhaabdan addachaa haaloon nafu ni baafanna dachaa maal abdattee irbuu gootaa gantee. Eessa abbaa kee eessa abbaa kee yaa warra cubbuun nutti maltee? Maal abdattee irbuu gootaa gantee. Eessa abbaa kee eessa abbaa kee yaa warra horii saba gantee? Qarri qara muruu. Tafii. feetu. Wanti teenye teenye, taanee fuudhuun ni bee, warri safuun beekne kunjilee nu dhibee. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Jabeessaa, weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Jabeessaa, weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Maraan martoo tapha siyaasa baraa. Hidhadhu garaa. Saba nagaatu gidduu gaagame. Hidhadhu qawwee. Hayyoonni keenya sasumaa wal maraa. Hidhadhu garaa. Kufa haxee Oromummaa yakkame. Hidhadhu qawwee. Beeljigiin shakashakii yaasii. Hidhadhu garaa. Kee keerratti abbaa taataa. Hidhadhu qawwee. Gumaa hin nyaatini, gumaa baasii. Hidhadhu garaa. Warri kalee arras mataa baataa. Hidhadhu qawwee. Hidhadhu garaa. Hidhadhu qawwee.